akkuma isuma kanatti fayyadamu malee shinti beetii isa bakkee deeman hin jiru as. Nan sodaadha garuu beetii. Hin sodaate. Lakki achirra hin bahin achirra. Lakki. Ani badhee ta'e waan kana achirra hin bahin achirra. Gubbaarra hin bahin kaa. Irra taa'e. Kana keessa. Asirra taa'u malee gubbaarra hin ba'anii. Irra hin taa'in. Hin beeku ani. Akkasitti jechuudha gubbaarra hin bahin miilan irra hin ba'an. Ani hin beeku beetii. Hin beeku. Akka dhiisaa natti. Lakki soofii taa'in bultaa. Nattaafa. Qulqullina miila wali qabdu ishee miila ni qabdu. Namni hin jiru. Taa'e jiru namni. Taa'e. Qaasin taa'e. Lakki asirra taa'e. Asuma taa'e fedhi siin qabaa isa san. Asuma taa'e kotta asirra taa'e. Maal taatee asuma wayyaa. Lakkeessaa. Akkuma as wayyaa. Asuman teessu. Maaf lafa teessaree karaa deemaa ooltee dhufte. Kunuun bareedee oddoo ittiin hojjetamu. Maarree kanarra taa'e rakkoon qabu. Isaasin. Asirra taa'e kottu kun iyyuu rakkoon qabu. Ol ka'i kotta asirra taa'e. Gaasheffaa mana hin jiran asirra taa'e. Ana achirra hin taa'u gaashin siraadha. Kanarra taa'e hin beeku. Asirra taa'e. Kanarra taa'e hin beeku. Dhuguma. Ishi rakkoon qabu uffaticha fitisiin kaa'a. Waan keessaa baafattu qabdaa siin kaa'a garas. Qodaa xiqqoo tokko keessatti na sodaadha. Bakka asirra taa'e ka'iitii ishee bakka amma asirra taa'e. Kai asirra taa'e. Kai asirra taa'e. Asirra taa'e kunuun lafan taa'anii asirra taa'e. Asirra taa'e. Kotta asuma taa'e. Asuma taa'e. Isa bakka asnaa wayyaa. Lakki. Asnaa wayyaa. Maal ijoollee? Asirra hin teessu. Taa'eera. Kuni barcumatti tolfame barcuma kanumarra taa'e kottu. Itiyya taa'eera dhiisaa. Bakka bishaan si fida qofa karaarra deemtee barbaadu. Maali karaarra deemtee dhufte? Lakkisa. Itiyya dhiisaa fi kotiin buufadhaati. Maal jechuudha namni karaadha deemee dhufee waaqa. Rakkoon qabu inni eebonne ani bishaan barbaadu. Lakki asirra taa'e. Maal yoo turtee dhuftee yoo galgaleessite fidi siin kaa'a fidi. Itiyya dhiisaa badinaati. Eessa kaawwadhaa? Kun asuma kaa'e rakkoon qabu. Asuma kaa'e rakkoon qabu. Asuma kaa'e rakkoon qabu. Maaliin turtee galgaleessitee dhufte? Natti guyyeetti, natti barfateeti. Baay'eema fagoodha jechuudha biyya keessa. Fagoodha. Sa'aatii afurii. Dadhabdee dhufte karaarraa bakka uffata qayyarattee boqottaa bakka rakkoon qabuuti. Bishaan si fidaati. Bishaan bakka miila dhiqattee achi booda boqotta. Alatti gabbee dhiqaddaa. Ala akkasumatti dhiqatta alatti hin baamu amma qorra asumatti dhiqatta rakkoon qabu. Mana keessatti rakkoon qabu garuu dhiifama akkanumatti si yaame maqaan kee eenyudha? Bal'atuu jedhama. Maqaan kee bal'atuudha? Maarree maqaa bareedaa qabda rakkoo hin qabu. Rakkoon qabu maqaa bareedaa. Akkasaatiin akkatti nama jedhamu. Maal sodaattaree maarree nu hundumtuu baadiyyaadhuma dhufnee asitti annoo jennee maal sodaatte? Sodaatiin bishaan si fidaati. Miila kan kee kana dhiqattee karaa dheerarraa dhufte waan ta'eef hin boqotta. Rakkoon qabu miilli koo dhiqatamaadha. Ganama dhiqadhee hin mana beeku. Ka ganama dhiqattee maa karaa dheeraa deemtee dhufte waan ta'eef. Ilaalaa itiyye. Miilli koo bareeddu. Lakki miilli kee bareedaadha rakkoo hin qabu garuu karaa deemaa ooltee dhufte waan ta'eef miila dhiqattee boqotta. Inni dhiqatta bishaan sii fidaati. Maqaa bareedaa qabdammoo. Bal'atuu maqaa bareedaadha. Maaf akka isaan akkas naan jedhan hin beeku. Bal'atuu miti rakkoon qabu. Mana tamaariitii mana tashammaa akka qabu. Lakki rakkoon qabu. Isaan lakki. Ijoolleen bal'atuu naan jedhu. Rakkoon qabu isaan olaalanii wasii baasan ta'a. Maqaan yaadumayyuu sababa qaba akkasuma namaan baasan. Bareeda. Rakkoon qabu maqaan kan koo hawwiidhaan jedhu. Rakkoon qabu. Ani immoo bal'atuu. Biyyi keessa naguma ka. Nagaadha. Ta'u ishee bakka amma uffata kee kan fidatte iddoo siin kaa'ate qayyarattee. Eessatti qayyaradhaan asirraadhaan. Maal sodaatta? Lakki nu biratti miti maal nu fuulduratti hin qayyarattu garuu iddoo sii keenyatti hin qayyarattaa. Namni hin jiru mana kana. Namni hin jira. Jiru kun hojii hin jiru. Amma sa'aatii kana xiqqoo isheetis karaarra turtee waan dhufteef malee namni hin jira.
Injira bakka hin qayyarattaati iddoo ciisicha keessiin agarsiisaa dura miila dhiqadhuuti waan nyaatamu tokko nyaattee achi booda boqatta. Ni kophaan rafu. Rakkoon qabu bakka kophaa kophee keessa. biyyatti kophaan raftan Kophaa kophee keessa rafu. eenyu fa'aa waliin raftare biyyatti obbolaa kee faana 3-4 faataan ni rafnan. bakka tokko. Okay. Rakkoon qabu asitti illee nama akkasitti hin qabnu itti barta hin baratama rakkoon qabu itti barta siifan afaati sitti dhagarsiisa kutaa ciisicha keeti rakkoon qabu amma miila sana dhiqatta asumatti kun iddoo itti dhiqatan jira alatti hin baatu asumatti dhiqatta. Asii kana keessatti ta'etti ni kadhaannan sodaatu. Lakki iddoo kana son taane kun jammar iddoo ta'umsa namni taa'ee jitti haasa'uudha akkas hin jira. Bakkee qulqulleeffatanii jiraachuu seentee achi dhiqatta miila malee asitti alatti baatee dhiqachuun hin jiru. Saatiin kun saatii malee dhasiin qorras waan ta'eef. Bishaan nutti agarsiisaa fi kote fuudhaa. Sitti agarsiisa rakkoon qabu sumaaf asiin fidaa anumatu si geessa rakkoon qabu. Garuu uffaticha asii kaa'u achi si kaa'u. Waan binna tokkoon keessaa fudhadhu. Maarree iddoodhuma kutaa ciisicha keetti keessaa fudhatta. Kutuma ciisicha keetti keessaa fudhatta. Maal shashafanatta garuu akkas maal shashafanatte? Nama achi na seeflee. Biyyatti nama wajjin haasoftanii? Baadiyyaatti koo namni walitti dhufee bu'aa baay'ee bakka buna fa'aa wajjin dhuguun kolfuun taphatu. Nuun gaadaati gadi hin baane. Maali? Nu dheekama abbaan keenya. Dheekama. Haa ta'u rakkoon qabu itti dhawaata itti hin baratama. Hin barta haa ta'u rakkoon qabu. Wanni hin baratamne hin jiru. Malee baadiyyaatti immoo namni ijoollee walitti dhufanii kan kolfanii taphatu iyyuu beeku. Mana barumsaa ni argitaatii? Mana barumsaa rakkoon qabu hin baratta. Adeemsa keessa mana barumsaa akka achitti barattee dhuftetti laalleetiin hin baratta rakkoon qabu. Ani nan jiru mayyuu. Amma yoo mana barumsaa hin galle? Mana barumsaa hin dandeenye. Rakkoon qabu bakka maaliif hin baratta rakkoon? Meeqatti ni argitu? Hin baratta maaliif namni barumsa hin baranne tokko garuu ka'umsumaa ka'ee barata. Ka'umsuma isaatii kaatee baratta rakkoo hin qabu. Ka'umsa jechuun meeqa jechuudha? Fakkeenyaaf amma namni barumsa gisee garuu kutaa tokkorraa jalqaba miti ree akkuma sanatti hin baratta rakkoo hin qabu. Kutaa tokkoo? Eegaa tokko jedhanii lama jedhu achumaan 3 jedhu miti ree har'uma kaanii immoo kutaa olaanaa seenuu hin danda'amu. An torba naquu barbaade? Torba. Rakkoo hin qabu. Biyyatti bartaati biyya bartee jennaan kutaa torba sinnaxxa rakkoo. Hundumayyuu nan beekaa hin baranne malee hundumayyuu nan beekaa. Maal fa'aa beektamee fakkeenyaaf? Iddoo nan hojjedhaa. Okay. Mana nan xaragaa. Okay. Wamma hin beeku. Okay. Kun ikkoo mana barumsaatti ittoo hojjechuu sun osoo hin taane manni barumsaa waa baay'ee waan si barsiisu baay'ee isaa jira waan ta'eef. Manni beekamaa Maabiraatiidhaan biyyatti akkasitti maabiraatiin ibsatanii? Gaazii korraasii. Korraasii mun gaazii bobeeffanna. Gaazii amma kana gaaziin hin bobeeffama akkanaamu? Gaaziin immoo yeroo inni hin jirre immoo baatirii. Galgala baatirii bobeeffatanii taa'u? Baatirii kan girgiddaa. Maal hoose? Itti yenni nama sodaachisu. Nama hin sodaachisu lakki. Nama hin sodaachisu. Maabiraatiidha waan ta'eef kutaa ciisicha keessi hin jira. Bakka kutaa ciisicha keessatti agarsiisaati. Ani kutaa ciisicha kiyya qophaa kiyya na quuti. Achiin bulu qophaa kuwan. Rakkoon qabu itti barta ammaaf as namni illee hin jiru. Koomuma kee itti barta. Isin bira bulaa. Rakkoo hin qabuuti. Waan jiru hundumaa adeemsa keessa qas jedheen sitti himaa hin baratta. Wanni hin baratamne hin jiru rakkoo hin qabu. Kanaaf rakkoo hin qabu. Isin bira naa taa'amni? Inta rakkoo hin qabuuti waan jiru qas jenneetuma wal hubachiisa. Kanaaf rakkoo hin qabu. Ammaaf abbaan manaa kan koo hojiidhaan dhufiniif jira. Bakka gaafa isaan hojiidhaan dhufanii anis amma waan tokko qopheessuuf jiraati. Amma sanatti miila kee dhiqattee qulqulleeffattee kutaa ciisichaa kee galtaa rakkoo hin qabu. Abbaan manaa maanni? Jaarsa keessa jechuudha? Eeyyee. Haytiyye. Maal jedhama akka biyya keessatti? Jaarsa jedhama. Jaarsa jedhama. Okay. Baree jira bakka. Inni nama bara gara fuulduraatti. Nun jaarsa jedhama.
Jaarsa jettu isin. Anillee tokko na ilaallatee naan jiru. Okay. Jaarsa argattee turte? Ilaallatee hin barbaadu jedhee. Maarree bal'atu haasaa baay'ee qabda yooti. Haasaa baay'ee qabda. Haasaa baay'ee sirriitti. Jaarsa argattee maaliif hin heerumne ree? Nan baradha jedhee. Ay kamittaan bayoona iyyuu hin baratiin turte. Nan sodaadhe. Mana barumsaa. Amma immoo nan beeka waa baay'ee kutaa torban seena jechaan turre. Hin baranne mana barumsaa nan beeka. Hundumayyuu nan beeka. Okay. Rakkoon qabu. Qas jennee waanuma hundumayyuu dhawaata keessa baratamaa deema wanti hundumtu har'aaf karaarra dhufte waan ta'eef haasaan sin qabuuti. Bakka kootutti gara deemtee miila qulqulleeffattutti si agarsiisa achi deebiteeti iraata nyaattee gara kutaa ciisichaa kee dhaqxa. Iraati maanni? Maal jedhama galgala nyaanni biyya keessanitti gizee dhiyaatu? Irbaata? Irbaata nyaattee kutaa ciisichaa kee galtaa rakkoo hin qabu. Eenyu jira? Rakkoon qabu har'aaf hin jira mucaa wayii wajjin hin raftu mucaa xiqqoon hin jira. Safaana raftu rakkoon qabu. Bakka ka'een gara kutaa sitti agarsiisati kottu sin geessaa rakkoo hin qabu. Kotta suma. Isa fudhattee kottu bakka ciistu bakka kutaa kan keessa agarsiisa achi geeffatta isa fudhadhuutuma kottu. Isa kan harkatti qabattee harkatti qabattee miti achuma kaadhu asuma kaadhu rakkoon qabu. Asuma kaadhuuti kunoo hinti beekin isa kana. Caammaa godhuuti isa kana hinti beeti. Sitti siigalee miti akkatti yoonnoo jettu siigalee raawwan hunduu. Shinti beetin eessa? Shinti beetin kunoo isa kana. Isa kana. Kunoo isa kana shinti beetin. Shinti beetin isa kana. Dhiira kan kanatti hin taa'u. Lakki dhiira miti kanuma shamarran hin ta'a nama kamiifiyyuu shamarraniif hundumaaf hunuma ta'a. Kunoo isa kana buqqisiisin agarsiisa kunoo isa sana. Isarratti fayyadamu. Harkaan qabu? Lakki rakkoon qabu. Isuma kunoo shinti beetin isarratti qulqullina kee eeggatta achitti immoo kunoo bishaan miiluma sanatti yoo dhiqatte rakkoon qabu kuni wannoo miti qoshaasha ta'e miti yaada simintoon akkasitti itti qaqqabatee walwalee achumatti miila kee dhiqatta bakkuma amma jirtu kanatti kun immoo shinti beetidha. Kunoo bishaan isoo barbaadde bishaan immoo kunoo as keessa jira. Qaldaattusi. Qaldaattu. Lakki qaldii miti dhugumaan siin jedha qaldii miti. Attamatti attamatti taa'u. Lakki kanatti kuna hin barta boru arra rakkoon qabu boru iftaan qas jetteetuma barataa deemta rakkoon qabu. Yoomni agarsiisa. Kunooree maarree rakkoon qabu kun shamarran miti rakkoon qabu kunoo isuma akkuma amma fakkeenyaaf akkatti irra teessuun amma na fuulduratti osoo hin taane baruudhaaf iyyuu rakkoon qabuuti inni hunda jedhe sin dhibu. Akkuma biyyattii sanatti rakkoon qabu kan asitti akkuma isuma kanatti fayyadamu malee shinti beetii isa bakkee deeman hin jiru as. Nan sodaadha garuu itti. Hin sodaate. Lakki achirra baay'ee jira. Lakki. Ani baay'ee waan kana. Achirra baay'ee jira. Gubbaarra baay'een kaa. Irra taa'e. Kana keessa. Asirra taa'u malee gubbaarra baa'anii.